Rakkoo hedduu keessa dabartee, laakiin akka nama rakkoo dabarsetti if hin laalu. Amma ammallee taanaan rakkoo yoona dhufte nama keenyattichi baheetuma uyi bara kana kaleessa akkana turte, har'a kana turte naan hin jeen malee ganda nan beekne dhaqee huccuu dhiqeen hin jiraadhaan. Ganda nan beekne. Way riskoo, way riskoo, garaa na nyaatti. Eshi, mee gaafii zanaa fataa idduun sammuu tee tana si godhaa qoy. Akkam jette? Yaa cikicikii jireenyaa kana keessaa xiqqashoo as baanee zanaa fataa si godha. Mubaarak takka je. Aslii lama je. Abbaa Abdii sadii. Lama. Abbaa Abdii sadii. Haya. Jara kana keessaa, jara kana sadeen keessaa tokko guyyaa tokko hojii bulta. Haya. Tokko guyyaa torbaan tokko hojii bulta. Haya. Tokko baatii tokko hojii bulta. Yoon bulu baadhee hoo? Eha. Maal jechuun yoon bulu baadhee? Dirqama kun gaafidha. Zanaa fataa janna jeeti. Bara dubbii jireenyaa sana gosatti kaasee inni jiru hedduu takka sammuu na'u wallaahi dirrifadhe, wallaahi riskoo nama akkanaati. Hoggu asirraa bakka akkatti haasottee akka wanni jettu kana bakka sii galee sanumaaf zanaa fataa jechuudhaaf. Ana amma kaa jarri kun, jarri tana jaamte kun hundi warra warraan an jaaladhuu miti, kaa isaan kana hunda waliin feenu. Akkam? Haya, eegi jirteef. Akkuma hin feenan hammeessaa xiqqeessaa deemta laala. Guyyaa tokkoof hojii bulii tokko. Guyyaa tokko immoo torbaan tokkoof hojii bulii tokko immoo baay'ee takkaaf akkuma xiqqashoo irra jaalala isaanii qabduun xiqqeessaa deemta, maal rakkootu. Haya, qoyga. Karam deemu. Obsi na obsi. Wayii fuudhu jira. Ibsa. Wayin achi as furadhee kanina. Kanina maal? Achi as fidee. Si dhukkubeesi? Mataa si dhukkubeeras koo? Abbanuma deemtu tanaaf yoo jimaa qamaatee kana. Lakkii oowwa keessaan taa'aa miiree ma barmana kasala qabsiifadhee hoggaan qabbana gabbee xiqqisho mataan qabna jee. Kaniin torbaan tokko wajji bulu, kaniin baay'ee takka wajji bulu, kaniin guyyaa sadii guyyaa takka wajji bulu jechuudha. Aslii guyyaa tokko wajji bula. Takka. Abbaa Abdii torbaan tokko. Torbaan tokko, hayyee. Mubaarak baatii takka. Baatii takka. Ishi jaruma kana sadeen keessaa ammas. Jaruma kana sadeen keessaa amma Mubaarak jaalattaa jechuu argee jira. Jaruma kana sadeen keessaa TikTok isaanii tokko gubi yoo sin jayyo. Jara kana sadeen keessaa. Yaaboo, TikTok kanaan tiyyaa waan TikTok ta'e akka gaafatti yoo qaallittiin faayee jiru ajooytuun sun na jalaa fuutee gurgurattee miidhama isaa beeka. Wallaahi TikTok gubuudhaan waatti hin amanu. Mee nama tokko TikTok isaanii jara kana sadeen keessaa tokko gubi yoo sin jan. Asliitiin guba. Ka aslii. Aslii kana balaa itti buuftee akkam aslii kana reefu gujuma tokko kana ta'e odoon si ta'e silaa. Egaa. Wayi riskoo, wayi riskoo. Eshi. Mee riskoo teenyaa akkamitti TikTok banatte? TikTok. TikTok akkaan itti banadhee akkuma namuutuu itti koflee gammadee bashannanuu alla algisee hedduu waan takka ni ilaalaa, as zoorri jeetiin as laalaa, achi zoorri jeetiin laalaa, as shirshir jeetiin jala taa'ee laala. Waan takka laaluurra daawwachuurra daawwatamuudhaatu irra naa laaftu. Maafiin daawwadhaa takkaan na dhaga'ama. Akkanaan namni akkanaan nama kana daawwadhutti namni na daawwachuu hin danda'u. Takkaan murteeffadhee dhufa giseen dhufu karaa social mediadhaan. Amma kun bara akkaatuma itti dhufte. Banatti. Banattee isa bakka laalurra jetteetuma banattee amma deebisaan akkasuma ta'uu qabdi. Laalurra jeetuma banadhee jette. Laalumaafin banadhee ogguun banadhu immoo wanti waan addaan natte akkaan itti yaadee banadhee miti, akka Facebookaatii miti. Wanti inni fiiga followers isaatii hedduu takka fiigaa, amma osumaan ka itti wanni jiruutu 500,000 gahee. Follow. 500,000 geetumaan ajandumaan laale, ajandaa ganda kanarra deddeemu jirtu tana laalee, san laaleetumaan ajandaa mataa kiyyaatiin uummadhaa ji'ee akkasii ajandaa kiyyaan as dhufe mataa kiyyaatiin. Okay, ajandaa mataa keetiin dhufte, garuu immoo viidiyoon dura itti beekamte viidiyoo tami? Ta gaafa dura biyuun ishii si ilaalamte. Sirbaa, sirba san, sirbaa Umar Suleeman. Ka akkam jiru? Maal godhu jirta sirriskoo? Siin dhageessisa kaa gurbaa. Way riskoo, wallahi mataa si dhukkuba akkam. Sirbatti dhiisi afaanumaan. Ana dhukkuboo mana eegalee miti. Afaanumaan jee. Afaanumaan jee, sirba nan dhageessini ni ta'ama. Ah, itti taphatteeni, itti taphatteeni. Yaa lakkee, akkanumattiin ciqilfadhee guyyaa sanii akkanumattiin jee, bakka haatiin sirba duraatiif kana takkaffaa, lammaffaa ka sirba wanni Soomaaleet. Mucaa haasawaa Soomaalee qabu tokko Affar taggalee amaanii hajoo tokko ati hedduudha arraba qaba, wanni sanii irratti wanni godhee irra dalagee duet godhee viral ba'e. Bakka wanni san lameenii achuma achittiin bakka anis dhufee baxxasee dhufe, namni 700 600 jala taa'ee na laala. Hogguun akkasi haasawaa ni haasa'e 200,000 500,000 fa'a. Hay, ittumaan eegaleemi, ittumaan eegalee jechuudha eega siyaasa. Wanni kun akka hawaasa bira fudhatama ta'e. Guyyaa dura live seentee hoo? Akkamitti banatte, waa'ee maalirraa haasotte? Guyyaan dura banadheerraa eegalee sanumaaniin eegale. Waa'uma afaan wanni kana barumsa ta'e uftu kana. Yeroo san immoo wanni hin deemu jiru, caseiin deemu jiru, yeroo sanitti ajandaan guddaan deemu jiru dubartii biyya Arabaa ka dhiirti maallaqa nyaatte. Okay. Ati amma TikTok irraa faayidaa argatte qabdaa? Niin qaba. Maal faame? Faayidaan harkadhe nama hedduun wal baradhe, nama kiyya, nama jajjaboo, nama cinaa dhaabbatee rakkoo tiyya, bal'oo tiyya, maal sii goona jedhanii hangatti mana nyaataa naa banan hunda ga'anii isa akkasittiin saniin faayidaa harkadhe. Hayyee, amma asiin nama kumaa jira, namoota san galateeffachuu ni barbaadame, eenyu faadha? Uummata isaaniin galatoonfadha. Yaa. Maqaa isaanii yaamee moo? Ee, maqaa yaamuun barbaannellee rakkoon qabu. Yoo isaan yaam. Haa galatooman isaan hundinuu. Okay, haa galatoomani, wallaa galatooma warri bira Hunda dhaabatu. caalaa taniin galatoonfadhu. Hunda caalaa taniin galatoonfadhu. Waraaboddoon Hayaatee micoo Kaayiroodha jirti. Kaayiroo jirti Hayaatee, saniin hedduu takka galatoonfachuu fadha. Waan kana kaka'umsa isirraa ni eegalamee jechuudha. Eshi, riskoon hadha mirqaan hin qabdu, jara keenya maal akka taate hin beeku. Eshi, gaafii teenya lammaffaa. Mataan na dhukkubu jira, hin kijibu. Mataan akka ajaa'ibaa kanaan na dhukkubu jira, ibsa. Hin kijibu. Gaafii teenya lammaffaa waa'ee gaafii teessan uummanni gaafatee warra TikTok irratti ishii nu gaafattanii gaafadhu jettanitti achi dabarraa jechuudha. Gaafii viidiyoo ta'e jalatti keenya kaa warra TikTok si gaafanna, riskoo. Na of kolchi. Hayyee. Na gaafadhu. Okay. Eenyu akka ta'e maqaa wajjin si gaafadha. Bilillee hagam takka ooyituudha ati, hagam takka bilillee namni jammuu si gaafate, hagam takka ati ooyituudha? Yoo karaa yaa'iititti illee dhugatti yaa'idha. Karaa yaa'iitittis ofirraa agartee kana mutuu ofirra ni jira. Yoon tuffadhu qofaa waan takka bira kuta malee yoon dubbiidhaa kee takkaa tumuu takkaa tumamuu waan jiru beekeetiin itti seenaa yaa'iin hin qaba. Yaa'iin Bakki dhugaa yaa'iin hin qaba. Na tuqan malee hin tuqu laakiin durii fe'ee dhugaadha. Amma immoo na tuqan malee hin tuqu. Na tuqan malee hin tuqu. Yoo na tuqan immoo abbummaan fedhe waan ofirraa nafneef ofirraa nafu akka daangaa na dabran hin fedhu namni. Okay. Gaaffii lammaffaa akkasitti. Ashuu tiyya jetti miyyoon. Ashuu tiyya ta'etti. Risqoo salaataa ni salaattaayi yoo salaatte salaatee yoo salaatuu hin baanne immoo irraa dhiisii. Salaanni meeqaa? Salaata salaataatiin ture dhugaadha. Salaataatiin ture. Salaanni shanii Salaataatiin ture. Laakiin ka dhiisee amma salaatatti hin jiru. Rabbi itti na haa deebisu. Okay. Caalaa Ooroo dubrummaa ni qabdaayi. Caalaa Ooroo jedhanii mucaa wanni tokko. Eh? Eh? Hoollaa lijeen hoollaa laalladhu jeeyyoota cinatti haftallee yoo jiraatte. Okay. Faayoo jaalalaa ati intala bareedduu tan ofumaaf of qoostudha. Viidiyoo ta'e hedduun bu'aaraanii booda garuu maaliif gorsa Kadiir Martuu san cabsitee waan san deebitee hedduu si jaaladha yaa Riskoti. Bagaan cabse kottu uleen na gaafadhu jee. Maal jechuudha nama akkas kabajee wanni ijoo kana si deebitee na jeetii jira. Kadiir martuudhaan ni jaalanne malee Kadiir martuudhaan ni jaalanne malee nun dhallee nun guddifnee haqa nurraan qabu obboleeyyummaadha walitti qabna nuuf inni kuni obboleeyyummaa tana keessa laakiin wal dhaga'uu fi wal dhagahuu dhabuun waan birooti. Egas booda gara makaddaallee ol fuudhee hin beeku. Ani silaa makaddaa fuudhee jiraadhe har'aan tana as hin jiru. Wal kabajuu waan biroo, wal dhaga'uu waan biroo, qeequmsi keessa fida waan birooti jechuu sii galtee. Okay. Eshi abshir sun mirga keeti gaafii akka feetetti deebifta. Gaafiin itti aantu warra jara keenya gaafii viidiyoo ishii jalatti warra viidiyoo ishii jala barreessu qofaan nama intarvii godhu tana booda gaafii achirratti barreessaa fi isin hin jee akkamatti hin fidee isin gaafadha waan ta'eef. Risko Najaat my love jetti. Faamiliin tee miidiyaa ni fayyadamtii moo hin fayyadamtu yoo qabaatte haasawa keetirraa maal siin ja'anii? Faamiliin kiyya social media ni fayyadamanii miti dhibbaan dhibba fayyadaman. Gin namni kun akkumaan siin jee hogguu wajji guddatte irra naasuu fi wanni illee walii qabda. Naasuu fi rifaatullee walii qabda. Akkuma wajji guddatteeni. Anama faamiliin kiyya isaan irra guddaan kun ciroo jira, kun adaama jira. Walitti dhufeenya hin qabnu. Bilbila waliif haa akkasuma haati isaan hundinuu maatii qabanii jaartii qabanii akkasitti walitti dhufeenya hin qabnu. Obboleessa tokko wajjiniin hedduu walitti dhufeenya qabaa. Inni san biyya jira. Harkullee homaa baqa waan na beekuuf homaa jechuun danda'u jechuudha. Yaa'ii gandumarraa hin qaba. Yaa si deebite jeeti yaada ani sii fi faamiliin inni wal quban qabu faamiliin tiyya garuu dhibbaan dhibbatti ni fayyadamti yaada ja'u. Tan isin gaafadhu dhiise waan ajaa'ibaa fidanii. Risqoo gosti tee maali? Gosa hin qabu. Abbaa siifeeti. Gosa hin qabu. Si deebiftee jirti biroo kiyya gosa hin qabu. Eshi safuu ilma namaa qabu eessa gootee soofii tajaamtu? Niin gurguree jeyin siin na jalaa hate. Indee daabbaa akka nu garsiiftu nu gaafadhu. Hin garsiiftu. Eh? Hin garsiiftu. Garsiisu. Okay kajoo TikTok okay kajoo daabbaa hin garsiiftu. Munaa. Munaa Ooroo na haa heerumtu barbaadaa, garuu dursa dubrummaa ni qabdaa naa gaafadhu. Munaa Ooroo jettee akka na heerumtuun barbaadaa, dubrummaa ni qabdi garuu naa gaafadhu. Maal jechuu kan si dhalaan tun ni maraattamu ni kijibdamne. Waan hoggoo gaafiin isin hin jee waan sina siraataa gaafadha. Laa siifii nimarra laaliin dhalaan leesbiyaana taatee jirti barana. Ati leesbiyaana ni beektaa dhugaan? Akka ati tolchitee yaamti wallaahi riskoo. Ay ay ay. Ishi Carcar Miidiyaa. Erga dhalattee nam meeqa waliin saalqunnamtii gootee jedhii gaafadhu. Nama lama. Erga dhalattees nama lamaa wajji saalqunnamtii goote? Eh. Yaas Carcar Miidiyaa si deebi'ee jiree jiyaata. Waggaan kee meeqa kaja'u reefu gaafadhee ture. Okay. Jaarsa kun gaa jaarsa meeqa heerumtee beektaa ni gaafisanii. Dhiira meeqattu qaama kee argee beeka ergiteefi beektaa. Hin ergitu jee nama qaamii fi erguu miti, nama haasa'u malee isin bakka sanatti hin makamne. Hin makamne. Bakka rabbi sodaadhu, bakka waan akka jiru safuu eeggadhu. Waan dubartiin jettu san ati jaarsa keetiif akkasitti kennitee je'ii safuu Oromoo cabsitee of qusadhu je'iini. Ati waan haasottu akkatti haasottu san kenniteefi beektaa akkasitti barumsa nu barsiiftu san. Garuu keessatti immoo safuus akka cabsitee beekadhu. Eeni kanneetiin beeka. Kanneetiin beeka ee. Barumsa kana ifii hojiirra oolchite moo akkamatti wanni? Kan hin hojiirra oolcheen fidee isaan barsiise. Yaa si deebite jeetii yaada biroo kiyya tuujii ka hojiirra ka ifii hojiirra oolchite fiddee isin barsiifte malee waan biraa takka illee miti. Duba fuulduratti barumsa kana itti deebita moo ni dhiifta waan kana? Amma booda eegaluuf hin deema, akka tursan san daran ittiin eegaluudhaa deema. Faayidaan itti irraa argattu maali? Faayidaan irraa harkadhu harkachuu baadhu waan san itti deebi'uudhaan qaba. So miidiyaa isheeti waan ta'eef waan jechuu waan jennu hin qabnu. Ishi Risqoo duuba Risqoo amma jaalallee ni qabdaa? Hin qabu. Jaalallumaa hin qabdu? Ee. Maali? Hin qabu. Okay. Egaa dhalattee as geesse TikTok irraa qarshii meeqa argattee? TikTok irraan beekadhu, wanni kun TikTok qofa irraa miti kate keessaa ofu TikTok keessaa fudhattu qofa miti, warra gartee TikTok irraa wal barattee harka gargaarsaa siif wanni jedhanii dalagadhu jedhanii si cinaa dhadhaabbatan ni jiran namni hedduuni. Okay. Takkaas dhukkubee beeytaayii biyya namaa keessatti? Eena dhukkube. Eena dhukkube. Wallaahi jeriskoo. Wallaahi. Wayyoo garaa na nyaatte. Mana akkama fayyite moo akkamatti? Dhibeen kiyya guddaa ammatuma, dhibee biroo hin qabu. Mataa. Bas. Mataatu dhukkuba. Okay. Waan sii dhaamu ilmoo tee suuraa ishii miidiyaa irratti hin baasinii. Maal jettaan jecha kanaan? Amma duraan baasee jira agartee, amma dura agartee naan jette moo hijeen. Waan sii dhaamu jeete akka nama waan si dhaamutti jaan. Galatoomi jeenayyee. Ati galatoomi siin jaan Jaams galatoomi. Eshi karaa gaafii warra TikTokii fixannee jirra. Gaafii teenyatti addeebina Riskoo. Galatoomi haadhu gaafii deebiin wajjin goote fi warroota biyya wajji jirtu keessaa namni ati galateeffachuu barbaaddu jiruu Somaaliyaa keessatti mee nama lama tokko maqaa nuu dhahe. Akka ajaa'ibatti si moggaa dhaabbatan warroota Somaaliyaa keessa waliin jirtu. Hin jiru. Inuma hin jiru jechuudha. Namuttis moggaa dhaabbate hin jiru. Maal abriin tun? Hin jiru. Maal abriin tun? Okay. Yeah. Kun gaaffii tiyya. Famousoota Oromoo keessaa ka dhalaa tokko dhabamsiisi, ka dhiiratis tokko dhabamsiisi. Dhabamuu qabaa bakka TikTokumaa fayyadamuu qabanii warra jettuun. Haya. Warra TikTok Oromoo fayyadamu kana keessaa. Bakka nama itti oggoo agartiin feene argaa dhageettee siraa dhabamuu qabattuun. Dhiirarraayis tokko, dhalarraayis tokko. Yaa Rabbi na baasi ati. Yaaboo, ijoollee nama arrabsitu keessaa namni tokko dhugaadha. Namni tokko yoo lafaa nama biroo yoo arrabsu jiraate, ana wajjin relation arrabaa san hin qabaatu. Saahibummaa obboleeyyummaa waliin qabnee na kabaja taanaanan abaluu arrabsaa nama arrabsa inni kun ijee jibbansan qabuu fi ta dhalaa Nama keessaa arrabsiisuu faaya jibba. Jiruutiin dhabamsiisuu fedha. Faaya Dhalaa jiruutiin keessaa. jibba dhalaa keessa. Uumati TikTokuma kiyya narraa fuutee waan na jalaa gurguratteef faaya jiruutiin jibba dhalaa keessa. Faaya jiruu dhabamuu qabdi. Inni Andoon haa dhabamtu. Andoon tan akkatti miti bira dhaabbadhu, duuba waan itti himin takka manguddummallee taate siif hin dhaqaani. Maal waan gurguratte caccabsatte isaa fiddee isaa fiddee. Faaya jiruutiin dhabamsiisaa hayyee. Faaya jiruu gaa dhabamte, har'aaf dhabamtee jirta. Faaya jiruu jala jiraatte riskoon miidiyaa kanarraas dhabamsiisuu barbaaddi. Yoo TikTok wal zallamuun gaarii miti kanniif TikTok ishee. Eshi, isa lammaffaa hoo ka dhiiraa. Ka dhiiraa keessa Ka dhiiraa keessa mana kun haa nu jiraatani. Haa jiraatani, ka dhiiraa keessa nama dhabamsiisuu qabu. Mucaa tokko boo, mucaa dabbaal jedhaniin tokko. Sun ififuu jiruun dhabamsiifte, maal godhe dhabamsiifte ammatti nama guddaan fiddu. Na aarsa, qiiman na aarsu, wallaahi laziim. Namni kun yoo tufoozoo taqaaraanii isaa tahee yoo dhufe viidiyoo isaatiin harkaa qabaasanii fi uma ja'a. Maali isaatiin miiroo namni viidiyoodhaan sababa godhatee gartee amma ashannafamuu kiyyaan harkanii kan ibsaa keenya kan tarka kan nu jira. Yoo wanni takka waan ati na ashannaftuun na boojituun tokko yoo dhufte sii quudheetiin si bira kuta bikka sanitti, bakka na caaltee gaa na caaltee harkamte. Bikka sanitti sii quudheetiin si bira kuta. Namni laakiin bikka san diddaa deemu viidiyoo abaluutiin harkaa qaba. Maalii isiitiin harkaa qaba ija. Akkas jaa mucaan san sii galtee, akkas jaa nama akkas jiru tokko. Dhabamsiistee mi amma? Isa dhabamsiifte kana dhiisan duraa. Ee, dhabamsiise. Kun politikaadha. Ijoollee qashoo irraa naasee nama gurguddaa dhabamsiifte jechuun amma gaafin tun hedduu sitti ulfaatti, garuu Rabbi si haa baasu. Natti ulfaattu. Maammee Jookarii fi Nuuree Shaakaa isaan keessaa tokko ajjeesi. Na ajjeesu isaan lamaan. Ni ajjeefta. Ni ajjeefta, ni ajjeefta. Kan biraa ni ajjeefte akka feete goota. Kan ammoo maal jechuu? Hin ajjeesu hoyyee. Riskoo ajjeese an sitti qalbii dhiisi. Aboo, kamiin ajjeesa? Mee naa himaa kan nan ajjeesu. Aboo, ijoollee tanaan ajjeesu, ijoolleen tun miskiinaa fi nyaattee garaan guuttanne biyya namaa keessa jirti. Akkam? Ajjeesu lachuutu wallahi. An amma qalbiin beeku wallahi. Dafi. Deebisaa itti yaada. Maali, tokkoon isaanii tokko guyyaa tokko illee taatu sin aarsine, namni tokko irraa aaraan qabdu. Niin qaba aara hee. Hay, Nuuree. Nuuree jaanii akkam? Aboo, uummata sin adawwiidha immoo. Miskiina mucaan sanii dhiisaa. Wallahi miskiina. Eenyu ajjeeftan isaan keessaa? Amma isaan keessaa amma Nuureen waan na aaruuf, Nuuree kan hedduu waan waliin beekneef, Nuureen kun hedduu waliin beeknu kan nama uffatu hin barbaadu. Maamme kan isaa xiqqishaatiin isa beekaa. Egaa silalettuu hawaayii TikTok maratti afaanumaan jenna malee namni isa ajjeesullee hin jiru, ajjechaa isaatillee hin fadhu. Iddanatti wanni jedhu gartee eenyuun ajjeessa? Maammee ajjeesinaan jaan. Eenyu ajjeeftate? Uuy, maammee isaan isaa xiqqishaatiin beekaa yoo isaa dalagatu bargaa. Haya, maammee naa du'u. Haa dhiisi, ajjechaa tana sirraa dhiise. Ati waliin laayit eenyuun ajjeese? Commentiin inuma hin laalin tana booda gaafa nan si gaafadhu ishee. Haya. Hayyee. Gaafii teenya hoggaa barumsa waan akkasii san nama barsiiftu, riskoo haqa himi. Ifi. Fadhiin sitti ni kaate moo hin kakaatu? Hoflaatiin barsiisa diraamaa nama dila san jechuun hanqasanii walitti qabuu kiyyaaf. Namni akka maraa taate, namni akka waan akkanarraa hafuu hin dandeenye, akkasiin madaaleetiin itti hoflaatiin barsiisa ibsa. Barumsa kiyya keessa takka hoflan dhabduu bar laalime. Nan beeka. Ati hogga sana immaa takka barnaamni jala kanaa o'aa bara mammadoon ni o'aa bara mammadoon kaana kofoo keessa harka kaataa faaxeen taatu wayii wanti tokko jiraate jetti addunyaan tun ta bira girgirirra jirte ati garuu miira kam keessa jirtaadha amma waan ani si gaafadhe ati maal keessa jirta? Miiraan nama kana dandeettiin akkana walitti qabeen kana keessa miira san keessa seeneetti ilaala uummata kana. Edaan dandeettii guddoo tanaan qaba. Uummanni waan akkanaa kana hangam takka hanga miiraan fadhaan haga sheekotii goonni jala tattaa'anii na laalan safumarraa eeggadhu malee barsiisinaan jedhan. Akkasii waliin laaleetiin edaan uummanni kun ni fadhanii. Akkasiin narra yaasan 500 akkam taatamma. Ku'ina dhibba Yaa warroonni mana kana jirtan deemaa support godhaa ishee hundi keessan isheen jaaladha. Warra support godhan galatoma. Warra jirtanis warroonni giftaroota achi dhaqaati support godhaa. Ishee gaafif deebiin waliin goote galata qabdi. Ifi miira kam keessa jirtaa Riskoo? Oo'ita moon oo'itu fadhiin sikkaati moon kaatu adda naa baasa. Miira koflaa malee waan san keessa Hin hin kaatu jechuudha. Haraam. Okay. Hin kaatu. Gaafin itti aantu Nuuree fi Shaakaa keessaa ajjeesannaan diddigaa isaan keessaa tokko heerumi. Isaan lachuutu makluuqa. Makluuqa garuu makluuqa mana keessa tokko heerumire makluuqa maal eessatti marammartee ilaaltetti makluuqa maal jechuu kan nama ajjeese ajjeesuu didde amma immoo heerume jennaan makluuqa maal jechuu kan. Hin heerumu. Hin heerumu hayyee hin heerumu hin ajjeesa malee hin heerumu. Haada fi ajjeesse kam ajjeefte. Wayyaa maammee dhiifama gaa maammumaan ajjeesa. Ajjeesaa maammee. Maammee duute jirta maammee okay. Gaafin itti aantu Maakii fi intala baadiyyaa keessaa tokko azaaba tokko jannata neexa. Intalti baadiyyaa tun tami eessa jirti? Intala baadiyyaan beektu ati taawwanni jirtu tana. Eessa? Kanaadaa obboleessa kiyya ta'etu takka. Eewwa ee niin beeka ee. Si ati feemasuma guddaa keenya hin beektu. Hin beeku kaa wayiin baraan fiigee dhufe tiktoka liivii seenu malee intala baadiyyaa sana amma naa galtee jirti. Suuzaan hayyee. Maakii fi Suuzaan keessaa tokko jannata tokko azaaba naqii. Maakii jannata naqeetiin isii sana zaaba naqa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Laa ilaaha illallah Muhammad rasul. Maali abriin tun? Okay. Egaa Waan galatoom. Egaa waan san argattee hagam takkaa irraa turtee waggaa meeqaa? Saalqunnamtii jechuun jaarsa keetu waliin. Waggaa 2 fixe amma. Waggaa 2 guutuu mana agarre? Waggaa 2 fixe. Waggaa 2. Ee. Haraam hin godhin ishii tana yoo ni kaan argatte malee yoo ni kaan argatte malee riskoo waniin an sii dhaamu akka nama tokkotti nama miidiyaa irra si beeku tokkotti wallaahi watirlaa siin jelaan inuma haraam hin nam tokkotti hin kannin ishii. Maraataan kafale haa koflee taphadhuu malee wannummaan na hiikuu didee taa'uufuu qaalichi waan na beekuufi. Edaa qaallicha amma nikaa irraa waan hin jirtu ka amata lamaa kun sinii neewu. Ee. Egaa nikaa irraa qabaatte kan lolaa kana maa walitti hin dhayne ree nikaa irraa qabaatte sahaabaa bar sahaaba dalagatta. Sawaabaa miti lakkii Oromoodhaan na arrabse inni kuni. Oh, nama namummaa kee tuffatu ittuma hin dhiyaatin irraa hiika naqan sitti hima. Nama namummaa kee tuffate sana abbaa fedhe haa ta'u itti hin dhiyaatin. Hin dhiyaadhu. Walla riskoo Abba takka itti hin dhiyaadhu. Riskoo waggaa 2 guutummaa takka nagarre dhugan. Idaa gizee okkatti wanni sun sitti wanni sitti nu ooyiftanullee rabshaan warra dhaabdee mataan ooyiftan nutillee mataan dhukkubaa bara gogu keessan eegale nuti. Abshiir gaa'umaatii miti. Walumaani. Rabbumaa je'iiti barumsa san nutti hin eegalin haga jaartin nu dhuftu. Hayyee fitadhu jaartii gaafsaniin si eegala. Yaa gaafa san nu eegale. Eshi gaafin itti aantu. Maalirra kaattee haasa'u jirti? Nuti irraa kaase. Lakkee mucayyoodhaan achi ilaalee tolfadhu jeeni bar. Okay. Jimaa ni qamaataa silaa ni qamaataa shiishaa wani harkiftaa eegalte hagam takkaa. Inni shiishaan harkisu. Shiishaan harkiftu. Okay. Jimaa eegalte hagam takka. Jimaa eegaan eegalee amata eegumaan biyya tana dhufeen eegale jimaa. Malee san dura hin qamaan. San dura hin qamaanee yoon qameellee san dura gartee akkattii miti jummataa fi kamisa amma deelii godhadhee jimaa wanni godhadheetii miti. Malee akkasitti haraaraa minaamination hin qabdu. Hin qabu. Ogguun qamus kophaatti ijaan qama. Akkuma naa garte. Ishi. Gaaffii kana deebisam. Dhiira tokko qofa addunyaa kana gubbaarra jira. Haa. Tokkichi sun obboleessa keeti. Haa. Haadha Faaxee fi Nasraa Gursumtutti dhufanii bakka takka harka si dura qabatan. Yaa rabbumaa jee rabbumaa je'iiti yaa risqoo rabbumaa je'i haa nu fudhu nu kan isin jedhan isaan lameenuu bakka takkaa jechuu sa'uma takka sitti dhufan. Eenyuuf kanniti? Haadha Faaxee. Haadha Faaxee. Ati Nasraan tun maal si goote rabbii sum sodaadhuti. Hin fadhu gowwaadha kaa isiin nama gowwaa akkanaa eessa geesse na fuunee warra fuunee ayi. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Warras koo wallaa dubbii moo. Bexaam moonyi naatu. Gowwaa adii san. Eshi reefu Gowwaa tana haraxiixa guddaa. Reefun tana ajjeesannaani joora keessaa wanni goote bira kuti nama xuxuquunis gaarii miti amma nu wajjin jirta. Baaltaazaarii fi Aslii keessaa heerumii jedhanii sitti fidan. Baltaazaar. Baltaazaar maal Asliin Oromoo bar maal ta'e rabbii suma sodaadhu. Hin fadhu. Mirga. Maal rabbiin awaaris koo taa'imoo rabbii suma sodaadhuti. Mirga. Mirga nama 400 guutuu nama 400 guutuu afuufee bar kun cabee jira bar faayidaan qabu maal sii godha. Ammoo inumaa amma booda oo leenjiin isaa qaalichi kan dadhabina amata 400 nama dhibba dhalaa 400. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasul. Kabajamtootaa fi hordoftoota ilmaan Oromoo baadiyaan teessanii daawwachaa jirtan YouTube keenya subscribe gochuun dagatinaa isin jaalannaa isin kabajnaa risqoon gaa'ii ta'irraa dhumaa yoo gaafanne fuuldurri kee TikTok akkamii tanumaa fi ilmoo tee nama akkamitti kannuu feetaa tanumaa ilmoo tee diin barsiisuu jirtaa aganumaa fi bas kalaas. Risqoo miyyoo tee diin barsiisuu jirtaa. Madrasaan Ee, barachuu jirti. Wallaahi jedhe. Wallaahi barachuu jirti. Okay, maashaallah wallaahi lazim. Yaa oggaa gorsaa kuni eenyurraa sitti dhufe beektaa gorsa kun nama guddarraa sitti dhufe wallaahi maqaa himuun gaarii miti. Oggaa silaa callise naan diddee hoggaa fi akkasitti haasoo san haasottu miyyoo ta'e ifirraa achi fageesse akka waan kana wanni hin goone. Hayyee. Galatoom ulfaadhu. Hayyee siin jettee jirti warri gorsi san laattanii silaa yoo danda'e haga dandeenyutti bira dhaabbannee waan support ishii gochuu barbaaduni support ishii goonaa. Amma hoo maal si gargaara mee riskoo maal si gargaara akka nama tokkotti mee ana immoo maal si gargaara akka ibsatti. Akka ibsatti wanni itti na gargaartu. Mana baankii cabsatte. Lootari sii bee. Mana baankii illee. Yoo mana baankii cabsite. Naa himi waa mooyyaan sirraas xalabadha. Abshir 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 mana baankii illee cabsatu baatu warra mana baankii cabsate wal beeyna. Oo. Akkas taanaan bareeda. Wanni isin na gargaartan. Wanni Oromoon na gargaartu. Rabbi umrii si haa dheeressu, fayyaa si haa kennu, hiree Ameerikaa tana Rabbi si haa banuudha. Ah, nan yaada dheeree Ameerikaa nan maaliif $2,500 ni dhabde? Somaaliirraan deemuu ni ta'a. $2,500 asirraa. Sponsorri asirraa hin jiru. Silaa sponsorri asirraa jiraate qaata sponsorri na naqamee kute. Yaa Hin jiru wallahi. Somaaliirraa sponsorri. Wallahi wallahi. Warroonni gargaaruu barbaadan dubbisaanii garuu riskoon akkasitti illee namaaf danda'ee dalagatee jiraatu. Asirraa godhuftee wanni jettu jiruu baqaa tanaa wajjin akka waan biratti hin fudhatina. Muudee jirti riskoo amma gadin si lakkisa bakka. Akkana jette. Yommuu inni kaniinaan irraa dalage lakkee kaniin dhimma mataa na wayyeesse. Reefu bara akkana mataan hangana narra gahe. Mee wallahi. Bismillahidha. Waa wajjaa sana kana beektaa ammaan tana dandeenye. Waa wajjaa sunne kana. Hin beeku, hanga tokkos ni yaadadha. Moobaayila keessa taa'ame ni ilaala. Yaa amma torbee dhufu mucaa kana isinii fidaa jara keenya gaafiin isa gaafadhu naaf barreessitan jechuudha. Mucaa kana isinii fidee nola. Mucaa hindii fuudhe kana. Anas kana isinii fidaa viidiyoo gadi lakkisaa viidiyoo isaa jala irratti $2,500 eessa jiraa yaa ibsaa. Maal Ameerikaan $2,500 miiree nam tokko. Mucaa kana isinii fidaa anas ni beektanii mi? Kan Suudi Arabiyaa jiru kan mucaa hindii fuudhe. Bilaashi $2,500 miti bilaashi namumaatu $2,500 san sirraa fudhata malee sponsora sii galchuun No, bilaashi. maallaqa achi qabsiisanii sana achi qabsiisan. Wallaahi ibsaa osoon qabaadhee dachii bal'isete. You come Australia. Afaan Oromoodhaan si dhibaa beektaa hedduuga. Eessa jirti riskoon? Riskoon bakka jirtu YouTube jala seenii ilaali amma irra hin deebinu bakka bas kalaas. Marsaa lammaffaa mucaa kana isinii fidaa subscribe share gochuun dagatinaa isin jaalannaa riskoo teenya galatoomii ulfaadhu interview nu gootee fi rabbi si haa eegu rabbi si moggaa jiraatu. Xuxxote. Tap tap godhaa fi amma let's go. Galatoon ulfaadhotillee. Tap tap godhaa fi gaafii teessan takka takka isin gaafadhe warri gaafii immoo waan hin taane na gaafattan hin gaafadhu gaafii akkas akkasii jala seentee isin haa deebistu. YouTube wanni kan jala seenee deebise. Wallaahi billaahi 7,000 na qabaa garuu nama hin qabu. Faaya jaalalaa eessa jirta bakka jirtu natti himi $5,000 5,000 sirraa goonsee ammaan tana wal agarsiisa. Laafaadha akkas taanaan. 2,500. Torbee dhufu gaa 500,000 seennee jira waan ta'eef sanii wal qabatee guyyaa saftii karaa wanni itti riskoo kottu atis uffata aadaa uffadhuuti ni caffarra ishee. Niin dhufa guyyaa maaliiti? Guyyaa jummaa oollee saftii jummaa oollee gama galgalaa. Niin dhufa eeyyee akkas taanaan. Okay. I love you too. I love you too. Australia irraa hunda keessanuu galatoomaa ulfaadha. Guys, tap tap godhaa fi gadeema push godhaa fi. Galatoomii ulfaadhu. Ija hamtuu rabbi sirraa haa qabu. Ija tiiktooka ija hamtuudhaan nama laal rabbi ija hamtuu tiiktooka keetirraa rabbi haa qabu. Si galtee adawwii tee rabbiin faana kee jala haa godhu. Hedduu takkaan si kabajaa, hedduu takkaan si jaaladha, hedduu takkaan tuqaa ta'e hin danda'u. Oguu lallaaqanii lallaaqanii bikka kana gizee gaannaan taatu dubbiini. Maa akkana feete ibsaa kanaan jaanii. Ibsaan kuni nama kabajaa namaa kaleessu nama kabajaa si kanna kabajuma kannitaa fi dirqama. Hedduu takkaan si kabaja kabajaa guddoon si qaba jiraadhu waggaa kuma kuma nu jiraadhu hedduu takka si kabaja jechuudha. Anillee hedduu si kabaja. Garuu amma narraa achi meessiti garuu warra TikTok kana keessaa inni dinqisiifata takka hime. Namni haala hin dinqisiifattu. Warra TikTok kana keessa dandeettii talentii isaatiin namaas dhufe jechuudha. Talentii maal amma anaaf deemtaa narraa goriiti kabiraa deema. Iskola yoo deemtaa Eessa maaltu hin jiru siin yoon siin jeetillee inni beektaa inni hin fudhattu min hin beeka inni hin beekan fudhattu. Eenyu? Wallahi hedduu namaan dinqisiifadhu Mubaarik. Mubaarak abbaa abdiitti us kijibdu abbaa abdii dinqisiifatta. Yeroo hedduu achitti si arga. Wallahi abbaa abdiiti miti Mubaariki. Reefuun tana bara abbaa abdii torbaan tokko. Mubaarikiin baay'ee takka godheefi. Hee Mubaarak baay'ee takka goote. Odonni kaa hidhi jedhanii nu gosa siidhaa bar silaaf sii farrama. Eh? Niin fadha wallahi niin kabajaan obboleeyyummattiin kabajaanii hedduu takka nama si kabaju nama kabajaa nama kan inni kabaje inni san achumarra naa ta'e baqqaan. Wayyoo deeqa takkaaf sa'a takkaaf deeqa 35 wajjaa sanne laa ilaaha illallah. Akkas bakka riskoo ta'e sitti haa tolu ishee. Ayyee, okay, ayyee, sitti haa tolu, atilleen oolmee gaarii Torbaan kan guutuu gaarii qabaadhu. Torbaan guutuu sonnee, okay. Ayyee. Okay. Rakkoo hin qabu. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota ilmaan Oromoo baadiyyaa isin daawwachaa jirtan hundi keessanuu, salaamtaan teenya ta'uun irraa buqqaate isin bira haa jiraatu jecha, marsaa itti aantu gaa mucaa kana fidadhee dhufaa isiniin jeetin jedhanii, mucaa kana finnee dhufna gaa mucaa kana jechuudha. Anas ilmoo mucaa Oromoodha, intala Hindiyaa asumatti as baase jechuudha. Odoo isin teessanii badoo keessaa nu arrabsitan, odoo badoo keessaa gosaa wal nyaattan, osoo badoo keessaa faaxee shamarran luka ol qabsiiftan, inni immoo Hindii ifitti as qabee wajjin jiruu biyya baqaa keessatti wal baranii wajjin jiraachaa jiran jechuudha. Mee seenaa isaa kana waliin baranna. Nurraan hafinaa, guyyaa isaa isin hin beeksisa guyyaa dhiyootti. Pam, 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 pam. Gaaffii isarraa qabdan footoo isaati waliin maxxansee isiniif hin kaa'aa, anas kanan fida jee jechuudha. Gaaffii isarraa qabdan achi jala barreessitan. Gaaffii safuu eeggatte qofa yoo ta'e malee gaafii akka hin taane yoo fiddan never ever hin gaafadhu. Garuu shamarran Oromoo miira kasabaa akka isin maaliif Oromoon fuudhin jettanii gaafachuu haatan nan beekaa. Gaaffiin tiyya dubrummaa isirraa argatte. Eegaltanii amma duruttu eegaltanii sana achumara gaafattanii, warroonni haasawa riskoo wajji goone, akkasuma immoo haasawa riskoo goone, ammas namni tokko faaya wanni goonee jira, eenyugaa yoom gaafattaa? Fatiyaa Istiidiyoo Baadiyyaa YouTube keenya jala jira. YouTube keenya subscribe godhame deemame, YouTube subscribe godha. Asiin taa'e isin laala YouTube keenya. Let's go, deemaa gaa YouTube keenya subscribe godha. YouTube keenya hundi keessa namni 500 kun deema subscribe godha. Guruppii Telegiraamaa keessatti isin argaa, deema. Afaan Oromoo dubbattaare, ani Oromoodha jettaare. Inni lammaffaa waa'ee wanniiti, waa'ee Jawaar wal qabatee hundi keessan ganda keessaniif loluu jirtan malee siyaasaa takka siyaasaa dhugaa sanii lolutti hin jirtan jechuudha. Kaarsiitis ganduma isaatiif lola, ka Jimmaatis ganduma isaatiif lola. Garuu Jawaar fuutanii gandatti galchuun hin barbaachisu. Inni Jimmaa immoo dhaggeeffadha. Nuti gaafa Abiyyi aangoo keenya Jimma maarree jenneeti miti. Gabbuu ashii yoo haqan dalagin wanni asii u'uu jechaa ooltaniif hin jirtu. Fitnaa isin nuti garree jira nuti. Dhaggeeffadha, yoo akkasitti beekne nuti illee ganda qabna, gosa qabna, bakka irraa dhalanne qabna. Sana finnee maaliif kun aangoo nu hin taa'in jennee ajandaa godhachuu hin dadhabne. Xiqqaa guddaan Sheekhi Shariifitti ijoolleen Jimmaatis gabbaatee Abbichuu King minaaminee wani jettanii afaan banaa ooltaniif hin jirtu. Eenyu inni Ibsaa Abbaa Jaalalaa jedhama maqaa YouTube kiyyaa. Inni Aljaziiraa jedhamuun sun dheeraa sun aboo namuma dheeraa kana bar gizee gizee ni badawaa bar. Jawaar Mahammad Abbichuuni waan haati isaa jetteen san qabateetuma biyya bulchaa jiraa jee, maal irra kun arraban jabu dhimma haadha san hin jenneeni, maal afsii dubbii afaan bantan. Fitnaanu keessanii bar. Isin galee Jawaar ilma Arsii osoo hin ta'in ilma Oromoo fi Oromiyaati. Akkasitti hubadhaatii lolaa oggololtan hundi kaanis. Ani amma nama akka nama tokkotti Jawaar irraa nafoon. Abiyyi soggoo tuqamee haa bu'u janis garaan hin danda'u. Amma dhugaan isinitti himan. Osoo jarri kun lameen wal ta'e ani gammachuun tiyya akka addunyaarraa guyyaa sani. Guyyaan fuudhe caalaa nan gammada jeeti yaada. Guyyaa Jawaarii fi Abiyyi wajji gammadanii wal ta'an, wallaahi watirraahi guyyaan akka sanitti gammadu ni jira jeen eegon. Manaamni Oromootis kanuma. Kaayyoon Oromootis tanuma. Dhageessanii? Fadhiin Oromootis tanuma. Wanni isin akkatti adda fuutanii kiingummaa fi maarmaarummaan akkasii hin jiru. Biyyiti karamitti akka deemu jirtu isaanutis xiinxaltoonni ni beekan. Asirraa dhuftanii kaan achi, kaan asii, kaan maarree. Akkam isin goon? Miira keessaa ba'a. Wallaa miira keessaa ba'a. Amma Jawaar akkamiin namni qorii irraa nyaatatti fincaawaa bara akkasitti ta'uu jirtanii bara. Ijoolleen Jimmaatilleen qorii itti aan nyaata isinii kannetti fincoottanii bara isin likkiskisaanii naqa isinitti hima. Namummaan Jawaaruu bakka Abiyyi kanaa bakka tana fide Jawaari amanaa. Jaalattanis jibbitanis Lammaa fi Jawaari. Guyyaan kun ni dagatame. Keenya maal keenya an abbaa kiyya maan taanen bakka haqa dabsatti achi zibbitti godheetan achi zabbaxee wanni jaa. Namni jireenya ofii kitaaba barreeffate, kitaabni kara siyaasatti deebite Oromoo jeeti irraa gali malee odoo nafxanyaan tokko aangoo irra jiraate Jawaar hagan takkaa hin callisu. Gabbi'ee rabshaa dhaaba. Ana qal isinitti himu. Haguma takkaa hin callisu Jawaar. Osoo ila ammatti namni biraa aangoo irra jiraate jechuudha. Oromumaa maqa jechuun ifirraa itti dhiisee ta'u mee kara beekanitti haa ooffatanii itti dhiyaanne jedhanii hinoo amma biyyiti gaaga'ama ja'a hinoo Jawaar akkoo hoggoo himu biyyiti diigamte wani jiru hin jiru. Abiyyi Finfinnuma qofa bulchuutti jiranii haasawa sa'aa takkaa fi wanni san dhaggeeffatanii gariin osoo hin dhaggeeffatin bara akkamatti rabshaa dhaabdanii bara. Mee deemaa dhaggeeffadhaa haasawa isaan inni haasawa san hin dhaggeeffanne bakka irraa Abiyyi manaa haadhatiin biyya bulchaa jira bakka jiru san qofa dhaggeeffattan bakka marri sa'aa takkaa fi wayi yoom dhaggeeffatanii fixxanii akka ajandaatti godhattanii as baatanii. Waa mara qaalicha keessatti haasa'ee fixee jira. An kitaaba waan dubbifnu irraa maal na dhibdee kitaabni garuu jireenya isaati namuu jireenya isaa akka fedhetti barreeffata. Anuu amma waan eegan TikTok irraa dhufe kana kitaaban barreessuu deema nan barreessa mirga kiyya. Maali ni waccani amma waa'ee Harargeetii fi Carcar iddoo jirtu jeetuman barreessa jechuudha. Carcar akkana taatee Harargeen akkana taatee gaafa san Harargeen tunis gabbaatee maarree kitaabni mata dureen isaa sirrii miti. Mata duree akkam godhe beektaa? Mata duree kitaabichaa akkam godhee barreessanis Harargee jaartii Carcar. No, no, no. Harargee jaartii Carcar jaarsa Harargee. Mata dureen sirrii miti waan ribaa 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 akkanuma bara akkanuma akkanumatti nuun jirtanii bara nuti amma teenyetti warri Wallaga afaan qabatee sin laalu jira. Wanni wallaahi lazim Walloon afaan qabatee sin laalu jirti. Booranni afaan qabatee akkatti sin laala warra rabshaa amma deemu jiru kana. Wallah siyaasaa teessan afaan itti wallaalle waan afaan itti wallaalle dhuga. Carcar jaartii Harargeeti. Soora jaalalaa akkami akkas immoo akkam jeetan baasam. Bara kanumaa bara kanumaa isin iyyisiisuu jiraachuu fakkeenya isin hin jee malee siyaasaa amma ijoollee Jimmaati fi Arsii ilmaan sikkoo mandoo iyyisiisuu jirtu tuni siyaasaa ganaati dhugaan isinitti hima. Siyaasuma ganaati bakka bas khalaas. Uma ganaa tokkotti warri maarree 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 gola walitti ta'ee gamanaa gamanaa nam namumti gandummaa hin qabne hin jiru jechuu kamaan ta'e Oromoo tana keessa wallaahi lazim. Namumti gandummaa hin qabne hin jiru jechuu. Namni marti gandatti galee dhume. Rabbi isin uume sodaadhaati. Siyaasaa warri siyaasaa guddaa kana fallee fuutanii gandatti galchitanii irraa haasoftan. Amma dubbii ammaa tana amma Shawaan dhaabbatee akkatti teessee ilaalti. Indee indee. Yaa Rabbi irraa qabi Abiy Ahmadii maarree jee tokko Addis Ababa kaanis itti qabe yaa Rabbi itti buusi musiibaa Abiy Ahmadii lola addunyaa sadaffaa nuti eessa lola ree yoo isin akkatti gandummaan wallaaltan wal nu wallaalaa baran viidiyoo kana gonan harkisu kun eessarraa gistaan maal dubbata gistaan waa'ee maalii haasa kuyyoo warri Abiyyi lolu kun warra eessaati gistaan waa'ee maalii dubbata okay kuyyoo warri Jawaarii lolu kun yoo gistaan waa'ee maalii dubbata oggon jedha seenee ilaale background isaanii gistaan Jawaar arrabsan gisuma maraa warra Abiyyi faarsu kun gisuma maraa hoggon ka Jawaar jala seenee ilaalu ijoollee sikkoo mandooti gize mara garuu parsantaan 50 sikkoo mandollee haa ta'u malee Jawaar parsantaan 50 akkuma nama Jawaarii lolu kana jechuudha Oromoon guutuun ni jaalatti qaalicha ni jaalatti. Ni jaalatti qaalichi dhugaan haqa qabas qooda qabas. Sinii galee? Kun maalatti argaa oolasi? Maalatti argaa ooltoo? Kanaafuu waan akkasiitti isinitti haa tolu harkan gaarii qabaadhaa. Laali keessatti nuu kanas qooda kaagaa ni hinaafna hoggoo isin akkatti gandummaadha wal qooddanii akkatti gandummaadha walirra loltanii inde namni marti gandaan akka walirra lolaa nuti tokkollee taatu hin qabnuusi nuti illee hanga amma tokko ol finnee aangootti nu boo qabannee nu keessas ni dhagaamti beekadha dhugaan isin hin jaa dhugaan isin hin jaa naqan isinitti himan dhaabbadha ijoolleen Jimmaattis dhaabbadha ijoolleen Shawaa Sukkomandoos dhaabbadha nutuu Jawaariif ni jira nuti Oromoo bal'oo qaba Jawaar gandatti harkisuun barbaadina Oromoon bal'oon tuni ta Jawaari. Isinii galee warra fakkaattotaa fi fakkeessee bulaa akkamatti haqa Oromoo dhiisee waan biraatiif lolu kuni warri gandaa fi akkasumatti kanaa lolu ni beeksisan duraanis isaanirraa duraanis achi lafa qabna malee nama hin qabnu jedhanii fixanii jiran hayyoonni Oromoo jechuudha. Wallahi dhugaan baana. Kanaafuu wanni isin beekuu qabdanii namni tokko qabsaa'aa wanni jamaan jirtu. Qabsaa'aa Oromoo maarree wanni jamaan jirtu. Amma Oromoon qabsoon ishii ifumaa ganda gandaan kutaa kutaa walirratti qoodudha wanni isin bantan dhageessanii. Kanaafuu sammuu teessanitti isinitti calawu. Nutis amma Shawaanis nama ka Shawaatis gooti tokko fiddee aangoo isaan nu qabu qaba. Amma ka ijoolleen Arsii Jawaara sumaan nu bulchaa sirba ijoo tokko hunda gad lakkisan. Silaa nufaattu isinii sirbaa callisaa akkasitti gandummaa tana dirree baaftanii akkatti gootan hedduu nama aarsa. Jawaar Mahammad gaafa siyaasatti ol deebi'e garuu. Dhukkee isinirraa kaasa warra biltsiginnaa badhaadhina jechuudha. Dhukkee isinirraa kaasa. Kaagam tokko amma mata dureen kitaabaa tii fi kitaabni gubbarraa hagan takka isin maraachise gaafa kitaabni kun gabbu'ee dubbii keessa laalte faa sodaattan jechuudha. Nammata biraatii miti lammaffaa immoo qimoo yoonee saw kitaab matsaaf sifaali namni tokko matsaafa Abiyyi kun idaa jawaarri sodaatan jiran wallaahi laziin maali jee beektaa? Anama dantaa takka Abiyyis Abiyyi maarree jeetuma naasaa miti. Jawaaris Abiyyi Ahmed akkana godheet akkana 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 Abiyyi akkana gorsa haadha fi waan haati jetteen sana jeeti itti haasa itti maasa. Abiyyi immoo yoonee saw matsaaf sifaal qimoo noo tsaafa'u nuti yoo warra mirqaanamee dhala warra mirqaanaan dhalate kun nuumaaf yaadde qoy. እሱ እኮ ቂሞ ነው ወረቀት የጻፈው nuti guutuu ijoolleen Harargeetun guutuun mirqaananii dhalan ijoollee mirqaanaan dhalate jechuudha. Amma hangaa sanatti taasisu mirqaanee dhalate fuula isaa keessa ilaali. Nuu maal yaadde qo'ate kitaaba dubbattaa nuti warra mirqaanaan dhalate. Hangaa isaa dhabamsiisan hangaa isaa sagalee ta'uu bara amma wanni dubbiin amma achi dhuftee amma yoo dubbiin ganda gandaa tun akkana haala kanaan hoo'ite anis hangaa isaa dhufee hangaa isaa siin nu bulchaa hangaa isaa bulchaa kan tokko hangaa isaa garuu hin qaraanee bara. Rakkoon sari osoo qoree silaa. Waan akkasiiti isinitti haa ta'u isinin jaaladha isinin kabaja. Gaaffiif deebii teenyatti irra nuti amma muudii harba eegalla beektaa. Namni dhugaan isinin jaaladha. Namni miidiyaa kana gubbarratti hojii mataa isaa, dandeettii mataa isaa, beekumsa isaatiin deemaa as ga'e jaalattanis jibbitanis ibsaa abbaa jaalalaa qofa. Namni waa hunda react asirratti isinii godhu waa hunda kalaqee fidee asirratti isin agarsiisaa jiru ibsaa abbaa jaalalaati. Wani na jibbitaniif hin jirtu. Gandummaa teessan yoo fuutan abbaa feete ta'e feetu Shawaa ta'e feetu Arsii ta'e feetu Wallagga ta'e feetu Harargee miti wanni ta'e samii kaadhu deemin. Garuu immoo namni waa create godhee sagantaa ajaa'ibaa isin bashannansiisu ibsaa abbaa jaalalaa achi hin jiru. Hin jiru. Hundi taa'eetuma wama nuti godhaa turre faadha irratti isin goona faa jee mammaraatee dadhaba malee. Wallahi lazim. Si jaalanna wallahi anillee ibsishaa si jaalanna wallahi isinin jaaladhaa isinin kabajaa kan irraa halkanii halkan gaarii kan irraa guyyaa guyyaa gaarii maalinnaa jirtanii naman isinii fiduu comment jalatti YouTube kiyya subscribe gochuun dagatina akka qalditti gaa YouTube laal akkuma qalditti laalam hoggoo waayitti kee baraniin kun wallahi lazim jaalala namaatis dhugaas namni dhugaa yoo dubbate kar tokko hin dhaqu. Silaama sagantaa janaajjanaa wal barsiisuu maarree san sanitti nin deebi'a. Garuu namni wal janaajjanee lokafaa wal qabsiisee samitti wal qabee taan mataan dhaabbattee dhalaan tun akka taanitti qullaa walitti arganii namni kun ka'umsi isaanii akkaataan itti wal baran eessa mana ibsaa abbaa jaalalaati anacha keessatti qooda fudhadhaa san booda immoo diliin tun marti narra deemti warri dhiichisu sun marti kaasirra kufu kadannasu viidiyoon sun marti anumarra deemti rabbi na haa dhiisuu toobachuun qabaa yaada joonii sagantaa san mara dhiise malee akkasitti irraa qabbaneessatti miti nama yoo lafaa ka'ee amma ajandas fidee waa ooyisee gochuu danda'u keessaa tokko nama yoo feemasootaas tokkoon isaa sodaa takka hin qabaanne dura dhaabbatee haasa'u irraa isin galee abbaa fadhe dhageessanii. Udamma biyyuu natti fiddanii abbichuu abbaa malaa biyyaayyee abbiyyi kuyyoo wallaa abbichuu kiyya barsin jaaladha jedhamatti haasan. Fitinaan qabu sodas hin qabu. Onneen tiyya durumaanuu onnee guutaatti irraa dhalatte sii galee onnee Sheekh Umar Rashaad Abdulleetii fi onnee Bakar Waaree faa onnee Jaarraa Abbaa Gadaa faatti onneen tiyya tun dhageesse onnee Elemoo Qalxuu faadha onnee Leenjisaa Digoo faadha aggaa haasoo kaate akkamatti abbaa fitte dura dhaabbattee haasofte. Ani waan isin hin jaan nama bara afaan hin beekne faranjii bar qabee booksin da'ee na shallamtee faranjiin akkamitti maal na inni faranjichi na faarsee daan na faarsee akka waan na arrabsee seetin bittin godheen. So ati nama gaarii nama jabaa jee ka inni na faarse gaafa dura dhufee beekadhu amman nama gaarii nama jabaa jee ka inni na faarse booksin dhee. San boodan gaama gartaa'aniiti mucaan bakka ajaa'ibatti taate maaliif jennaan ajaa'ibatti taate mucatti ajaa'iba taate faranjichuma kanattu. Odoo ati faarsuu jirtu nam tokko gosi dha'u maal jettaan gaama yaa ibsaa ati bar jabaa nama qaalii nama mangistii jedhu. Anga amma duran dhufee miira Awurooppaa tana duruman kachijee dhufe wayin biyya namaa tana keessas akkatti deddeemee dhufe xayyaarumaan kachijee as dhufe. Ogoon dhufee immoo inni jiru tokko akkasitti wal agarree mana barumsaatti akkas jedhee booksii itti galakkisee san boodan dura taa'ee translate fidee maana dhoottee naan jedhe. Maa dhoottee naan maana arrabsiteen jeen gaanis translatean. Bara an akkana jeetin si faarse wayyoo san boodan gajji'ee dhiifama gaafadhee harka dhungadhee wanni je'eeni. Hui. Rabbi isin haa baasu amma oduun nutti guddatte. Galaane numa jirta galaane. Way galaane adda banne galaane adda banne. Galaane adda banne. Indaa'um warri uffata Arsii qabdan boru koottaa. Warri uffata Jimmaa qabdan koottaa. Inuu boru akkeessa naggada uffatu qabnaa nuti. Maaltu nu cinqen. Warri abbichuu faarsitan boru koottaa. Warri Jimmaatis boru koottaa. Sirbaan taphannaa asitti. Kamoo ullaalanis. Warri Arsii sikkoo mandoo koottaa boru. Warri Jimmaatis koottaa. Yoo sikkoo mandoon asirratti isinitti hin dhiichisin. Bakka nuti hedduu tana yoo politikaa tana hedduu naggadanne wayyuu isin maal goona? Akkam jettan? Argitee baqqaayi. Bakka ammaa indaam geema guddaa sikkoo mandoo qaba sikkoo fi jimmaa qaba jee. Sikkoo fi jimmaa qaba jee si faaxee jimmaa. Ee doree maatane aha aha. Eeshamaa horiyyuu bakkee aha aha godhan kan jimma abbaa jifaari horsaa jira jimma meeqaffaa baatee sadaffaa baa jirti jimma meeqaffaa dura baa jirti ka Arsii dura ba'ee jira eegalu rabshaa akkasii isin eegalu. Wallaahi am ibsaa shira dalagee maarree maarree rabshaan tollu ammaan tana dhaggeeffadha. Wallaahi silaa dhukkeen isin irraa kaasan akkasitti mataa waliin isin dha'u beekaaf hin baran. I am smart. Ani isinirratti dhaaduuf hin jiru immoo haasawa gandummaa keessaa ba'a. Jawaar xuuxan jechuun ibsaa xuuxan jechuu. Abiyyi isa arrabsu jechuun ibsa isa arrabsitan jechuu. Abiyyi isa akkuma jirtutti waan inni hin godhin, waan inni balleesse hin qeeqa. Waan inni uummata keenya godhe hin qeeqa. Uummanni keenya ka barbaadu jijjiirama malee uummanni keenya ka barbaadu nuti ka barbaannu dhugaan isin hin jaan nuti ka barbaannu nagaya nageenyi bu'ee haadha abbaan keenya jiruun itti rakashtee akkatti qaalattuu miti. Abiyyi eega dhufee amma jiruu qaali. Abiyyi Jawaar dhuga baan dhuga baan. Finfinneen Dubaay taatee minaaminashinii miti. Finfinneen maarree taatee minaaminashinii miti. Jiruun qaalutti amma maallaqni asii argannu waan takka nuun godhu torbaan tokko nuun godhu jiran. Hai. Kanarraa ilaaluudha malee fooqii daraaddaramte ta Finfinneedhaa sanuu nuti Finfinneen keenyaa malee waan takka waan acha keessaayis qabnu hin qabnu dhugaan isinitti himu. Ifaa san ifullee yoo mootummaan biraa dhufee amma akka Oromoon wal nyaatu jirtu kanaan hedduu mootummaan biraa aangoo qabate ifaan sunis kan nama biraa Finfinneen ta nama biraa fudhatanii dagalan jechuudha. Bilaash asii wal nyaattan. Kan akkasitti hubadhaa. Bakka boru faaxochiin jimmaatii fi faaxochiin sikkoo mandoo uffata aadaa uffadhaa koottaa adda qabeetiin walitti isin laala gaa taayitiin isin idduu taa'ee. Eessarraa sikkoo mandoo okay nama jaajaa uffata jimmaa uffadha. Ijoolleen jimmaa garuu giiftaran qabdu bara. Jimmii giiftaran qabdu. An jimmuu giiftara qabdu agarre. Ijoolleen jimmaa giiftara qabdanii mee warri jimmaa takka takka barreessan. Warri jimmaa takka takka barreessan. Sabboontuu Qaasim. Sabboontuu ni qabdare. Ridwaan takka takka. Warri jimmaa takka takka warri sikkoo mandoo lama lama barreessa. Warri jimmaa takka takka warri sikkoo mandoo lama lama barreessa. Warri jimmaa takka takka warri sikkoo mandoo lama lama. Intee jimma qofaa jala jira jechuudha. Sikkoo mandoo lafaa kaate bakka. Ayyayyayyayyayya. Intee. Miidiyaa kanarra bargaa sikkoo mandoo irra hedduu bara. Jimma sikkoo mandoo bara. Intee sikkoo mandoo dhabamsiiftee hukam. Laa ilaaha illallah. Jimma liqinfamte warra sirriitti katabu. Sirriitti katabu. Lamatti sikkoo mandoo jimma. Sikkoo mandoo jimma. Sikkoo mandoo jimma. Sikkoo mandoo jimma. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Ante bakka rakkanne jechuudha. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maaltu deemaa jira ibsa? Amma uffata aadaa jimmaa uffadhu kottu atis. Ayyo tole garuu immoo giiftarri gaa Abiyyii fi Jawaariin ta'uu qaba ishii yaa uummata akkasitti beekaa. Laa ilaaha illa ijoolleen jimmaa hin jirtu kama jira. Wayyaa gooftaa koo. Yaa giiftaroonni maqaa keessan qayyaradhaa kottaa. Abiyyi irra kaadhaa, Jawaar irra kaadhaa kottaa. Ka jimmaa Abiyyi irra kaadhaa, ka Jawaar Jawaar irra kaadhaa kottaa. Bas khalaas. San booda ijoollee support gootan ijoollee teessan bira dhaabbattanii. Bas anamma keessa naggada kiyya oofatuudha malee wanni an siyaasaa tana keessaan Abiyyi isaan goo qabatee wanta kanaa godhe nan qabus Jawaaris yoo dhufe immoo garuu xiqqasho uummata Oromoo kan immoo fayyadee jira. Okay mee. Intalti baadiyyaa isi. Ati intala baadiyyaa maal jetta qo'ate nama aangoo nama nuti namoota tokko illee hin qabnu barka aangooti. Nama tokko illee aangootti nu baay'annee kajeellu illee hin qabnu wallaahi asumaa dibbee namaa ta'u malee. Tana booda tokkoof illee sagaleen ta'u tokko naa kabaluu danda'u qabda. An garuu Jawaar nan jaaladha. Hedduun jaaladha wallaahi watirlaahi an Jawaar hedduun jaaladha. Narra ni jaalatta. Siboo jaalalmantu isa jaalannu kana haa jechaa hoo silaa ijoolleen sikkoo mandoo tun bara silaa nu jajjabeessuu qabdi. Dhugaa nama Oromoo jaala nama Oromoo dalage numan jaaladha. Jawaar dhugaan dalage raqaan isin hima bakka Abiyyi taa'u kanaafuu namni kursii tana jala kaa'e Jawaari maa kijibnasi galaanatti hima galaan akkasii miti jimmiti. Nu anaaf jarri lammanuyyuu tokkicha abbaan keessaan jiru ni qoosa malee an. Amma viidiyoo santu sa'aan itti narraa dheerata. Halkan gaarii qabaadha bakka viidiyoo san hin galakkifatu deema. Ayyee tole deemi gadhiifadhu. Okay. YouTube kiyya subscribe naa godhaa Ibsaa Abbaa Jaalalaa jaa. Ibsaa Abbaa Jaalalaa kan jiru YouTube subscribe 10,000f waa qabu. Deemaa subscribe godhaa hundi keessan. Deema. Ciao ciao isinin jaaladha. Intala baadiyyaa waan dubbatu qabdaa? Maaliin dubbadha? Si naa bilbilame. Okay gaafiif deebis godhuu fadha. Yoom wal goon? Ani yoomiin lafa jira sa? Alada lafa jira. Alada duuba sagantaa wayiitiin qaba gaa. Alada saftii waanuma akkasiiti. Akka alada saftii dhuftu takka alada dhufu hojii goona ishee. Eshi. Garuu wanni kalaandara ilaaleetiin dhufaa qaba. Kalaandara maal? Yaa intala baadiyyaatiin fida amma taraatti aantu. Guyyaa 25 fi 24 lafa yoo jiraatte. Guyyaa 25 guyyaa 23 Jawaartu dhufa. Guyyaa 23 Jawaartu dhufa. Guyyaa 25 haa ayyee. Waan holiday dha waan ta'eef. Okay rakkoon qaba abshir. Rakkoo. Nama wali bakka abban bayan sirraa. Ayee. Okay. Sa'a 2 ta'e wallahi viidiyoon sa'a 2 taate jira keenya. Bye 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 isin jaalannaa isin kabajnaa namoota meeqattu laal daawwatan nama 19,000 guutuutti liivii tana daawwate jechuudha. Enjoy godhee ba'e joy godhee ba'e jechuudha. Galatoma alfaadhaa kan halkan halkan gaarii warri sagantaa tana itti fufee jettani. Naanaatii maalitti jirtaati? Qoy naanaatii tanas maa akkatti nama arrabsite inni intarbii godha guyyaa tokko ammaan tan. Naga qabdaa naanaatii? Kan halkanii halkan gaarii kan irraa guyyaa guyyaa gaarii isin jaalanna isin kabajna. Ciao. YouTube keenya subscribe gochuun dagatina. Bum. Ciao ciao. Kan kenna bochise. That is going, yeah. Haguma asirra galatti nama biraa galchite. Hi? Haguma achi gara galtetti nama biraa galchite. Hanguma achi gargatetti mucaan keenya kun nama hedduu support na godhu moo report na godhu moo na cina dhaabbatu tokko waa hundaanuu gargaarsaniiti haasawaanis isa leenjisaa ni leenjisaa gisee haraaraan na qabdee. Warroonni gaaffii gaafatan Gaafuma achisi hundi keessanii Atiitu gaafii ni gaafadhe jee namni irra guddaan gaafii si gaafan interview si godhan naan jeani namni reefullee namni wayii tokko interview si goonaa wayii si gaafan naan jean. Haya. Yoom akkana jechuu eegalan? Ayi. Arra Amma jalaa callisee amma kabiraatiin isin. Yaa riskooyyee an sin dhiisu yaa riskooyyee an sin dhiisu. Guys, tap tap godha. Hundi keessan tap tap mana riskootis mana kiyyas tap tap gootan. Odoo karaa gaafatti hin deemne tap tap keessa akka sirriitti. Sirriitti tap tap godha. Wallaa akkanatti situ jiran copy link na akkatti copy link la akkana naa godhu jira Warri wallaahi gaaffii lazii. gaafattan hundi keessanii warri karaa viidiyoon golla ishee jalatti komantii jalatti barreessitanii gaafii keessan haga keessaa safuu hin qabne ta safuu ishee eeggatte isiniif hin gaafadha. Warri kaan immoo noof kolchaa. Noof kolchaa amma muuziqaa dubbii riskoo. Muuziqaa cuftee? Eh. Ama kun viidiyoo tana booda waraabamtu. Ama tana booda laa riskoo sirasii waan dhugaa gaafina si gaafadhu sirraa tana deebita ishee. Ah.